Anis biyyan qaba, biyya caaltu, biyya Oromiyaa kan uumaan badhaatu. Handhuura abboota biyya guutuuwwanii, biyya hayyuu qaraa, biyya bifleewwanii, biyya Oromiyaa, biyya sirna gadaa kan ittiin beekamtu. Mallattoon ishii odaanis biyyan qaba kanan ittiin daadhatu. Biyya Oromiyaa kanan jiruuf abdatu. Biyya badhaatu magarsituu hundaa, biyya midhaanii fi albuuda adda addaa, baddaa fi gammoojjii garraniif raarotaa kan ormaani kuufa haadha beeyladoota. Anis biyyan qaba, biyya caaltu, biyya Oromiyaa kan gurmaan badhaatu. Handhuura abboota biyya guutuuwwanii, biyya hayyuu qaraa, biyya bifleewwanii, biyya Oromiyaa, biyya sirna gadaa kan ittiin beekamtu. Mallattoon ishii odaanis biyyan qaba kanan ittiin daadhatu. Biyya Oromiyaa kanan jiruuf abdatu. Haadha burqaalee fi lagiyyan gurguddaadha, mukkeen bosona ishii addunyaa fakkiidha. Gosti shimbiroolee kan halluun faayamtee, bineeyyiin adda addaa bosona ishii guutee, bosona ishii guutee. Anis biyyan qaba, biyya caaltu, biyya Oromiyaa kan uumaan badhaatu. Handhuura abboota biyya guutuuwwanii, biyya hayyuu qaraa, biyya bifleewwanii, biyya Oromiyaa, biyya sirna gadaa kan ittiin beekamtu. Mallattoon ishii odaanis biyyan qaba kanan ittiin daadhatu. Biyya Oromiyaa kanan jiruuf abdatu. Gannaa fi bonni ishii nama gammachiisa. Oromiyaan hoggayyuu hameessa. Ittiin bulmaatni ishii seera abbaa gadaatti. Dimokiraasiin mara ilmaan ishii hammatti, ilmaan ishii hammatti. Anis biyyan qaba, biyya caaltu, biyya Oromiyaa kan uumaan badhaatu. Handhuura abboota biyya guutuuwwanii, biyya hayyuu qaraa, biyya bifleewwanii, biyya Oromiyaa, biyya sirna gadaa kan ittiin beekamtu. Mallattoon ishii odaanis biyyan qaba kanan ittiin daadhatu. Biyya Oromiyaa kanan jiruuf abdatu. Ittiin bulmaatni ishii seera abbaa gadaatti. Dimokiraasiin mara ilmaan ishii hammatti.